Wallagga lixaan abeegitti halellaan humna qilleensaa mootummaan aangoo irra jiru raawwateen lubbuun lammiilee nagaa hedduu darbuun dhagahame. Maddi raadiyoonii Dirree Shaggar bakkasii akka ibsanitti mootummaan aangoo irra jiru humna qilleensaa xiyyaara MiG-29 jedhamu fayyadamuun halellaa aanaa beekitti muddee shan bara 2022 ganama toora sa'aatii 3 jalqabee uummata nagaa irratti raawwateen lubbuu lammiilee nagaa kurnootaan lakkaa'aman galaafateera. Kana malees manneen jireenyaa dabalatee qabeenyi uummataa qarshii miliyoonotaan tilmaamamu halellaa humna qilleensaa mootummaa kanaan barbadaa'u maddi kun ibsaniiru. Halellaa humna qilleensaa kun kan raawwatame aanaa beekii gandoota akka Dhallaadduu Tongoo, Tulluu Gabaa Facaasaa fi Shalxaa keessatti yoo ta'u hanga gabaasni kun qindaa'utti eenyummaan namoota ajjeefamanii beekamu baatus namoota hedduurra miidhaan lubbuu qaqqabu raadiyoonii Dirree Shaggar maddeen bakkasiitti argaman irraa dhugeeffateera. Gandoonni halellaan kun itti raawwate gandoota baadiyyaa magaalaa guddoo aanichaatti dhiyaatan akka ta'an kan himan maddeen raadiyoonii Dirree Shaggar irra caalaatti halellaa kanaan qonnaan bultoonni fi maatiin isaanii garmalee miidhamu mirkaneessan. Naannawaa halellaan humna qilleensaa itti raawwate sanatti waraanni mootummaa humna addaa Oromiyaa fi raayyaa ittisa biyyaatiin gurmaa'ee socho'aa akka ture odeessi raadiyoonii Dirree Shaggar argate kan eeru yoo ta'u halellaa raawwatame kanaan loltoonni mootummaa hedduun akka ajjeefaman beekuun danda'ameera. Sababa waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisuu jedhuun waraanni mootummaa naannichatti bobbaafamee akka jiru kan eeran maddi raadiyoonii Dirree Shaggar humni qilleensaa halellaa raawwateen waraana bilisummaa Oromooti jedhee waraanasaa haleeluu saaxilanii sababa kanaanis loltoonni hedduun jalaa dhumuu himanii jiru. Guddina Wallagga Bahaa magaalaa Naqqamtee barattoonni hammeenya waraanni mootummaa fi hidhattoonni finxaaleeyyii Amaaraa uummata nagaarraan ga'aa jiran balaaleffatan. Maddi raadiyoonii Dirree Shaggar magaalicharraa odeessanuuf qoodan akka jedhanitti barattoonni mana barumsaa sadarkaa 2ffaa Daargee guyyaa kaleessaa muddee shan bara 2022 ganama akkuma mana barnootaa seenaniin wal mari'achuun gochaa sukkanneessaa waraanni mootummaa fi hidhattoonni finxaaleeyyii Amaaraa uummata Oromoo irratti raawwatan balaaleffataniiru. Wayituma kanas gochichi irra deebiin uummata nagaa irratti akka hin raawwatamneef dhaabbachuu akka qabu gaafachuu isaanii maddi kun eeraniiru. Barattoonni mana barumsaa sadarkaa 2ffaa Daargee kunneen sagalee dhaadannoo dhageessisaa turaniin waraanni mootummaa fi hidhattoonni finxaaleeyyii Amaaraa ajjechaa sukkanneessaa uummata Oromoo irratti raawwachaa jiran akka dhaaban, hidhattoonni Amaaraa daangaa Oromiyaa cabsanii Oromiyaa seenan hatattamaan akka bahan, buqqaatiin uummata Oromoo fi mancaatiin qabeenya isaarra gahaa jiru akka dhaabbatu, mootummaan rakkoo siyaasaa ofiisaa uumeef uummata Oromoo ajjeesuu, hidhuu fi gidirsuu akka dhaabu gaafachaa akka turan maddi keenya ibsanii jiru. Akkasumas uummanni Oromoo hundi biyya alaa fi keessatti wal hubatee gochoota sukkanneessoo mootummaan aangoo irra jiruu fi gariin finxaaleeyyii Amaaraa waliin ta'uun uummata Oromoo irratti raawwachaa jiraniif tokkummaadhaan sagalee akka ta'aniif gaafachuu isaanii maddi keenya ifoomsaniiru. Mormii barattoota magaalaa Naqqamtee keessatti dhoo'e kanaan kan weeraran kaabinoonnii fi daballoonni sirnichaa barattoonni sagalee isaanii akka hin dhageessifneef humna waraanaa irratti bobbaasuun humnaan bittimsuu isaanii maddi kun ibsaniiru. Barattoonni kunneen ajjechaan, hidhaa, buqqaatii fi daraaraan uummata keenyarraa haa dhaabbatu jechuu malee yakki isaan dalagan hin jiru kan jedhan maddi keenya kaabinoonni sirnichaa raayyaa ittisa biyyaa fi poolisoota humna addaa Oromiyaa magaalicha keessa qubatan barattootatti bobbaasuun adamsanii akka hidhan gochuun namni kun raadiyoonii Dirree Shaggaritti himanii jiru. Bifuma wal fakkaatuun muddee shan bara 2022 galgalarraa eegaluun dhaabbileen barnootaa olaanoo keessaa barattoonni yuunivarsiitii Dirree Dawaa ajjechaa sukkanneessaa uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru balaaleffataniiru. Sababa kanaanis poolisoonni federaalaa mooraa yuunivarsiitii keessa seenuun barattoota irratti haara ija nama gubu. Darbachuu maddiitti barattoota hedduu riibanii miidhuun kaan immoo humnaan mooraa keessaa baasanii bakka bultii dhorkuu maddeen keenya gamasii ibsanii jiru.
كان غباسه وبيواقوتي اجتشا سكان نسايد اتوني امارا امت ارمو واللقارت تراوطنين والقبطة سودا براتوني هريرا بلالي فنابهو مالو جدون مقالان امبو رافا منكينيا هما جل جراتشون اقامي براتان انفرسيتي امبو مورا قدتشا كي ستي براتو تقرو ياد راديوني دريشا قريف قودين اكا هيمتي اجتشا سكان نسايد اتوني امارا فانو جد امن امت نقارت تراوطن بلالي فاچوف براتوني امبو دلبتا مدي افر براكو مالماف ديك مراك السبوفته وديفن تشدغون برتو تا دمسو ساتين ركون نغينيا چمان مغالتيتي حبتا ميرا با اني غريتي كافي ورانا موتما يونيفرسيتي امبوكي سجرو صدركا با اني برتو تان ولغيتو رغاوسا كاني مبارتان كون برتوني مورچا كيستي غرمون اكاين سوتچوني في بكتوكو اكاين ابنني گچون نغينيا برتو تا گرملي گولا اكاجرن دوبتا يرو برتوني نياتا نياتنس غرينتي كالكوفسي اسا هين بيكمني برتو تا ولين كافي سيني سوتشي برتو تا هردوفون برتو تحال إساني إتين تولي ورانت أغرسيسون دورسيسا أكجرو هميرا كيسوما برتو تدران مورچا كيساتي سبون ماسانيتين بيكامن نراتي دورمي دبلتي بكو تا إسان سوچو أنيتي هردوفي هماغو چاجراجو رغابها هردوفين كامنيت كافي وراني موتو ما ولين تاون برتو تراتي كو چاجران كون نغيني برتو تاراتي يادو قدى أمو كان إرو برتان انفرسيتي جا مغالا أمبو كيساتيس وراني بكا هندق وباتي جراجو إبسون مورا كيسا يو غدباني هريوتا كينيا ولين كبر بانوتي سوچوف قرافي مرغد ابني جراجدا يونيفرسيتو تا اونفا كوليجو تا منين برنوتا صدركال مفافي توكوفا كيساتيل ورانا رمضان جراچو اوديسا قباچو كان ايرو براتان كون گوچان راوتا ماجركون بهافي گلبرتو تا رتي ايبا اوما جراچو ساتين قر قلبين برتو تا گرملي جي قما اكجرو راديو ني دري شگرتي ميرا عمرتس موتمان يكا اساوان بيكوف بكاسوچين توكو هنجرتي شكي براتوني هريرا مرمين رتي بهوملو جدون قفا نگين برتو تافي امتا نغا امبوت يادو تاو ابسيرا متومان اوروميا نموتا لينجي غاچا نسرنا فوداتن بفاريبي لولاتين لولاتي ارغا جراچون ابسامي لولا يرو اما متومان بلتغنا اوروميا كيستي ورانا بلسوما اورمو ولين تاسي ساجرو رتي سودا گودا كيسا كانسيني متومان نانو اوروميا نموتا لينجي غاچا نسرنا فوداتن كيسا نموتا فلي ورانا ريبي لولتوما فقوب اسا جراچون ابسامي اچيتين كيسو متومان بلتغنا تي راديو ني دري شگر ققبي اكا اديسوتي متومان اوروميا ديبا وران بلسما اورمو ران كيس ساجرون هيدو رافامي سودارتي كان ارغمو يوتو اوروميا بكيون هندتي سببنا نو اوفي ايكو جدون نمون لينجي گاچنا سرنا فوداتا توران كيس ساموراسني بوسونتيك اكاغلن تاسفمو هيمان اوديس راديو ني در شگر ققبيكون اكا ابسوتي امكن قبتمان هوجيرا اولچوف كابينون ني صدر كانا نو في فيدرالا رارمدمن گودينالي وران بلسما اورمو سچو هيدو كيستي ببافامنيرو همنار بيلولا وران إلولا إجارون قفا قولا چون دند أما ججون مرتي كانت أكسينا ملي ودسيچن إيرا قطمة أرمياتي نموني لينجي غاچان سرنا فرطان ججمو في غا أمساك آما قبان فلماني غندوتا آنا لفي قدنا لساني كستي حالتاني قويا ورانا بلسما أرمو للوف بفارب إلولا تين سوچو أو أكا قبان قامولين إرغم فرطاني ببافمن إراتي هجججا جراجو مد راديوني درشا غر إيريرا متومان نانو اورميا كارورا كانا بافاتي سوتشي ايغالو صدركان نيرو اما وران نبلسوما اورمو الرجرو صدركارب ايلولتوما را دربيج راچو مديكون مركانيسي انومايو يرو كانتي وران نبلسوما اورمو بوسونا كيسا وانجرو نتين فكاتو ايغا جداني بودا مغالا وان كيسا جراچو اكين اولي همان ورانا صدركا كانا رغاي صدركارب ايلولا قفاتي غدي بوسون سالبو متي بالليسينا جداني يادون دوغوغورا گودا اكتا ايفي متومان بفا اما اتي سوتشو اجرون ميدا چالو مالي بو آن النبوسو تقول لي أكا هنجري هو بچي سن